Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kun sagantaa halkan seenaati. Geejjiba seenaa yaabbannee waggaa 1400 duubatti haa deebinu. Waggaan 1400 jaarraa addunyaa tana gubbaa dabre keessaa irra filamaan, irra caalaan jaarraa, achi durallee jaarraan isa caalu kan dabrin, achi asillee ka jaarraan san caaluun dabrin, jaarraa sayyidni banii Aadam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keessa jiraate. Halkanoota seenaa Nabi Muhammad qaban keessaa, salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi, halkan seenaa tokko haa fudhannu. Barri kun erga isaan Madiinatti galanii waggaa 7, akka warri seenaa lafa kaa'anitti Muharramiin keessa, erga sulhii Hudeybiyyaa naannoo Jiddaa, Jiddaa fi Makkatal Mukarramaa jidduutti tan argamtu Hudeybiyyaa ta jedhamuun seenaa keessatti beekamte, bakka warri 1400 yookiin 500 Nabi Muhammadiin harka isaanii qabatanii du'aa fi jiruun teennallee waan ati jette irratti jedhanii Nabi Muhammadii waadaa galan, ka hundi isaaniitu jannata argatan, erga taateen sun taate booda guyyaa 20 booda akkuma Madiinatti galaniin waraanni guddaan seenaa Nabi Muhammadii fi Yahudaa yookiin Banii Israa'el jiddutti adeemsifame ta'e. Gandi Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam deemanii lolan tun Madiinarraa kaaba jirti. Yeroo gara Shaam deeman keessa qaxxaamuru yookiin bitatti gatanii bira tarkaanfatu. Ganda Madiinaa magaalaa Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam kiiloomeetira 153 fagaattee argamti. Magaalaan sun Khaybar jedhamuun beekamti. Akka warri seenaa himetti umriin isii waggaa 2000 oli. Magaalaawwan akka jirtutti kuufamtee jaarraawwan hedduu tarkaanfattee har'a geessee akka dur jirtu jirtu magaalaa Khaybari. Yahudaan Khaybar warra qabeenyaati, warra siyaasaati, warra diinagdee keessattuu dhalaan biyyoota addunyaa adda addaatiin connection uumee ribaadhaan daldalu keessaa tokko. Iddoo shirrii Islaama irratti xaxamu, waraanni itti leenjifamu, irraa sharrii fi shirrii raabsamu keessaa takka Khaybar turte. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa 1600 qabatanii Ali ibn Abi Taalib fa'a wajjin, Umar ibn al-Khattaab akkasuma, erga Nabi Muhammadii booda ummata Muhammad keessaa gaara jedhamuun ka beekamu Abaa Bakri Siddiiqi wajji, radiyallahu anhum wa ardaahum, gara Khaybar qajeelan. فحاصرهم 3 أيام، guyyaa 3 ganda san marsan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seenaa san himuu fi miti. Yeroo Rasuuli Rabbii ganda gantummaa Nabi Muhammad irratti hojjattee waadaa duraan walii barreessanii, wal dhiina, wal tumsina, aduwwii alaan nu dhufu waliin taanee cabsina jedhanii waadaa walii galan, akkuma jarri cabsiteen waraana guddicha qindeessitee Madiinaa duniyarraa dhabamsiisuuf shira jarri xaxxe, dubbiin samaawatarraa وصل إلى أمين أهل الأرض ورسول الله صلى الله عليه وسلم. سماوات الرا نبي محمد برا information إجه. رسول ربي صلى الله عليه وسلم أمة جيشين وران إساني humna guddaa qabu san, nama 1600 qofaan, jarri waraana 10,000 qaban, dhaqanii guyyaa 3 marsan. Wanni ta'e ta'e. Injifannoo Nabi Muhammad argatan, sahaabota wajjin boojuu qoodatanii jara caccabsanii salphattee siistamni jireenya isaanii guutuun guyyaa san harkaa ciccite. Bakki an himuu deemu tanaa miti. يقول أبو هريرة كما روى ابن ماجه عليه رحمة الله في سننه، أبو هريرة maal jedha? Galmee hadiisa Nabi Muhammad walitti ka Ibnu Maajah barreessan keessatti hadiisa sahiha. فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي محمد lola خيبر injifannoo gonfatanii wayta fuula isaanii اتجه إلى طابة، إلى طيبة، إلى المدينة المنورة، gara madiinaa isaanii wayta galuudhaaf ka'an, osoo deeman lafti kiiloomeetirii 153 waan taateef guyyaa tokkoo fi halkan tokko ol fudhata. Karatti dukkan itti bu'e. Laftiin golgolaa'e. Ishaa inni dabre. Nabi Muhammad amala isaanii keessaa waraana keessatti duuba deeman malee duran deeman. Duuba kiyya malaayikaadhaaf dhiisaa, isin na dura dabraa jedhan sallallahu alaihi wasallam. Osoo deeman, nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu. فلما أدركه الكرى عرس. Karaa walakkatti hirribni dhufee Nabi Muhammadii fi sahaabota isaanii dadhabbiin qabnaan, عرس أي استراح, boqannaadhaaf gaalaa fi geejjiba jiran irraa bu'anii, ni rafnaa, ni boqannaa, من يكلأ علينا الليلة, namni halkan nu eegu, يعني الصبح, namni taa'ee akka subiin nurra hin dabarre nu eegu eenyuun jennaan, فقام بلال, أبان عبد الكريم بلال ابن رباح رضي الله عنه أرضاه lafaa ol ka'e. Anatu isin eegaa rafaa jedheen Nabi Muhammadiin. Achumaa namuu nama sadi sadi, afur afur, shan shan ta'ee mukaa fi dhakaa adda addaa keessa achi seenee naamu. ونام سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم. Irra filamaan uumaa addunyaa tanaa Nabi Muhammad illeen rafan. Bilaal ibn Rabaah, ummanni guutuun rafee hirriba keessa lixe. Bilaal immoo dhaabbatee takkaa samii lallaalee, qilleensa laalee, ثم قام يصلي, salaatutti ka'e. فصلى ما قدر له, haga Rabbi isaa laaffise salaatee, wayita subiin achi dhihaatee lafti gara barii as qajeelte, gaala isaa ka ciisutti irkatee osoo akkana samii keessa laalu, Bilaaliin illee hirribni fudhatee lixe. Subiin dhihaate, bakka silaa eeguu qabu bakka san geenyaan hirribni isa qabe. Eenyu eenyuun haa ka'asu duuba? نام رسول الله, Nabi Muhammad ni rafa, Abaa Bakri ni rafa, Umar ni rafa, namni tokko subiin ka'ane. Abi Hureyraa waan jedhu, والله ما أيقظهم إلا حر الشمس. O'a aduutu isaan kaase jedhan. Aduun itti baatee subiin dabree, Nabi Muhammad ni rafan, sahabaan ni rafan, aduutu itti bahee gubee huccuu irratti ho'iftee hirribaa kaafte jedhe. أول من استيقظ رسول الله, namni أول hirriba keessaa dammaqe Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Rasuulli kaanaan ergasii katti aanee ka'e Umar ibn al-Khattaab. Achumaa Umar ka'ee lallabi. Achumaa Rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم. اقتادوا jedhan, meeshaa keessan fe'adhaa, geejjiba keessan meeshaa gubbatti fe'aatiin ka'aa bakka kanaa. يعني iddoo shayxaanni salaata harkaa dabarse achitti hin salaannu, nuun ka'a jedhan. Meeshaa fe'atanii waraanni guutuu, Nabi Muhammad illee gaala yaabbatanii achirraa takkaa deeman. Hangi isaan deeman sa'aatiin isaan beekamne, kiiloomeetiriin isaan beekamne, seenaan kanan himne. Rasuulli صلى الله عليه وسلم deemanii takka achi fagaatanii, ثم نزل, geejjibarraa bu'anii Bilaaliin, koottuu أذن, riwaayaa takkatti iqaame jedhanii, riwaayaa gariitti adaani jedhanii, erguma aduun baate boota. Bilaal adaanee iqaamanii salaata akkuma subhiin sagaleen ol fuudhamtee salaatamtutti salaatanii, erga salaama baafatan Bilaalii waaman. Yaa Bilaal jedhanii Rasuulli. Waan tokko hin jenne. أي بلال. يا بلال, yaa aboo Bilaal jedhanii callisaniitu homaan jenne. Jechuun nu eegi jennee hirriba sitti kenninee, nu eeyda seenee rafne, atillee raftee hirriba nurraa sa'aatii salaataa nu harkaa dabarsite jechuudha. Jennaan, yaa Rasuula Rabbii jedheen. Homa si qabeetu nallee qabee na fudhatee naan kuta jedheen. Achumaa namuu ajaa'ibee callise. Achuma meeshaa isaanii guuratanii, ثم deemsa isaanii itti fufanii Madiinaa galan. صلوات ربي وسلامه عليه. Taatee seenaa ajaa'ibaa kanarraa waa afurii shan irraa gorfamna. Cuunfaa as keessaa fudhanna. Tokkoffaa, Nabi Muhammad nama ta'u. Wanti nama qabu, wanti nama mudatu, Nabi Muhammadiin mudatu akka danda'u ragaadha. Hirribatu qabe. Bu'anii boqannaa godhan. Hirribni isaanii lixee salaanni subhii irra dabre. Rabbi wanni kana godhuuf ummata isaanii keessa namni salaanni subhii irra dabru kumaatama miiliyoonni jiraachuu danda'a. Isaan immoo nama karaa baasuu jiran. Shari'aadha. Abbaa shari'aati waan ta'aniifi Rabbiin taate tana seenaa isaanii keessa wanni galmeessuuf ahkaamni murtiin isaan booda dhaloonni kumaatamni dhufu irraa fakkeenyaa fi gorsa akkasuma faana isaanii haa fudhatuufi. Lammaffaa, Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم bakka hirribni isaaniin dabree subhiin harkaa lixee sanittiin salaanne, bakka sanii socho'an. Kanaaf ulamaa'ni gariin maal jedhan? Iddoo tokko sababa hirribaatiin salaanni yoo sirraa dabre Bakka sanirraa xiqqoo siqii salaatii jedhan. Yoo mana kee keessa kutaa adda addaa kan qabaattu ta'e, kutaa hirribni salaata sirraa dabarse san keessaa bahi, kutaa itti aanu salaatuun sun nama tana qabdi jedha Sheekh Saalih Al-Uthaymiin rahmatullahi alayhi. Inni biraa, inni sadaffaa, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam Bilaaliin salaata nu eegi jedhaniin. Bilaal mu'adhina, akka alarmiiti. Kanaafuu namni akka salaan isa jalan dabarre yoo argate nama, yoo dadhabe meeshaa isa kaasu. Kama thabata an ba'di salaf, akkasuma sahaabaa garii irraa akka dhufetti Abdullah bin Umar wayta imala deemu lukkuu qabatee deema jedhan. Lukkuun sa'aatii azaanaa hunda waan iyyituuf, sa'aatii salaataa ittiin beekuuf lukkuu geejjiba isaa keessa fe'ee deemaan jedhan Abdullah bin Umar, sa'aatii salaataa beekuuf. Kanaaf namni akka salaan isa jalan dabarre nama tahee yookaan bilbila yookiin alarmii waan amma zamanni fide keessaa godhachuun barbaachisaadha. Rasuulli Rabbiillee sallallahu alaihi wasallam kanuma dalagan. Inni afraffaa, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam erga salaatanii irraa bahan Bilaal waamanii, "Yaa Bilaal, akkam nu goote? Ma akkanatti sa'aatii nurraa balleessite?" hin jenneen. Waamaniituma "Ey Bilaal, yaa Bilaal" jedhaniituma callisan. Osoo Rasuulli yeroo san lolanii teetiifuu hirribaan, osoo hirribni si jiru isin eega jettee hirriba nu dhiiftee atillee salaata dabarsitee nullee dabarsine hin jenne Rasuulli. Li'annahu sababni yeroo amma salaanni dabree salaatan kana booda hanga fedha yoo lolawwan isirraa hin jiru. Namni aqlii qabu waan dabre gorsumaaf dubbatee bira dabra malee akka waan irra deebi'amutti mataa namaa nyaataan oolu. Nabi Muhammad "Yaa Rasuula Rabbi, homa si qabeen na qabe" jennaan kolfaniituma callisan. Dubbiin achuma xumuramte. Ma akkas taate? Teetiifuu hirribni ati nama hirribaati, mata dureen kun hin kaane. Amala gaarii Rasuula Rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam ta'e. Inni biraa, namni wayita dadhabe, yeroo qaamni isaa harka gate, yeroo keessi isaa dadhabe boqachuun sunnaa Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Walumatti dhaabanii daa'waa godhaa ooluun, walumatti dhaabanii ibaadaa godhaa ooluun, walumatti dhaabanii hojii hojjetaa ooluun qaama Rabbi nutti kenne kana ergaruu keessa jira. Qaamni kuni nuuf hin kennamne, nutti kenname. Kanaaf waan isarratti balleessinee fi irratti tarkaanfannee daangaa isaa cabsinee isa miine hundarraa takka takkaan gaafatamuu teenna. Kanaaf saa'atan li rabbika wa saa'atan li nafsik. Yeroon garii yeroo Rabbii haa ta'u, yeroon garii yeroo kee haa ta'u jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Boqachuun, geejjiba ofii boqachiisuun amala. Akkasuma amma imala wayita deemu namni of qofaafi miti, konkolaataallee boqachuu qaba. Konkolaataan yeroo lafa fagoo deeme, keessattuu konkolaataan gadiin humni isaa kiiloomeetirii 100 qaxxaamuruu hin danda'u. Jiddu jidduudhaan motorri qabbanaa'aa, akkuma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam fardarraa gaalarraa bu'anii gaalillee boqate, namnillee boqate. Kun naamusa imalaa keessaa tokko. Dubbii Nabi Muhammad ammarraa qabnee osoo haga lafti bariitutti illee haasawaa bulle waan keessaa cuunfanii dhumatu miti. Salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Assalaamu alaikum warahmatullah.